Akkam nagaa keessani injoolle shamarraniitiif mee kun qoricha ta'uu danda'a mee waan kana isinitti hima. Dhirsa keessa waliin jiraattanii akka tasaa wayi jaalallee dhirsa keessanii irratti yookiin nama biraa jaalattan ta'a yookiin waa baay'eetu ta'a. Akka tasaa mucaa isin jaalattan kana dhirsi keessan mana hin jiru manatti waammattan. Osuma manatti waammattanii wajjin bashannanaa jirtanii akka tasaa jaarsi keessan duubaan isinitti dhufa. Maal sinii wayya maal gootu? Balbala rukkutaa jira dhirsi keessan. Falli keessan amma maali? Mala tokko mee isinii dhaamu yoo nama akkas yoo akkanatti qabamtu ta'e jechaadha. Jaarsi kee balbala rukkutaa jira. Ati waan gootu hin qabdu yookiin jaarsi kee keessa jira. Dhirsa kee kanaaf akkuma inni daftee balbala bantaa sarpiraayisiin qaba jedhiini toon carqii wayii yookiin waan fuula isaa shaffanu tokko sarpiraayisii qabda jedhii toon dafii toon balbalatti gadi ba'ii ta'u fuula isaa shaffan. San booda gara keessa seensisi namicha san gara alaatti baasi. Si fayyaduu danda'a guyyaa tokko.